Biiftuu, please dubbadhu. Anis turedha jedhee manis ba'amma ammaa hin taa'u si galee. Okay, eessa jirta? Otoo akka jireenyi na gubuuti, otoo akka wanni hundumtuu mataa keerratti bu'uutti hin taa'u garuu. Garuma jabaattee yeroo 100 sitti dawwallaan, Biiftuu, kaleessa gaafa yerootti dhuftee gastii korra galtu hadha garuma natti jabaattee alatti bilbilee jennaan. Kan koo dhiisi, ormaa ani ijoollee naannoo fagooti, rakkoon qabu bireen garaa si haa nyaatu. Jabaadhu, viidiyoocha kaasi. Dafii viidiyoocha kaasi, Biiftuu. Wanjala tokko mucaa kana rabbii jedhi kottuuti waan ta'e jedhiin. Eessa jirtu? Biiftuu, eessa jirta? Hin beeku. Eessa? Location arguu dandeessuu, Biiftuu? Eh? Biiftuu. Garam maal jedhama? Nama gaafattaare? Location nu ergini. Eh? Biiftuu. Mijaatti dubbadhu, jabaadhu ta'u. Eessa jirta? Nama gaafadhu ishee yookaan namatti kenni. Nama si biraa haasawaa natti kennime. Rakkoon qabu, itti kennaan dubbisaani. Excuse me jedhii. Rakkoon qaba, akkamitti itti kenni, namatti itti kenni, karaa kun alaa bade jedhiin. Ana nan dubbisaatti itti kenni bilbila yaara. Nan bilbilaaf qoy. Sagalee keenyaan akka galata rabbii. Booda ani raayyuun kaasta sun. Inni akkas ta'an akkas zaaree itti maaru qabu fi galee ati saayizii lama akka namni waliin namni dhugaattaa miti ree, kanaaf isa jalaan kaasin kan jedhaan. Naa kenni. Anas achillee qoqqoomuu irratti dabalaa jirti. Dabalaa jirti. Dawwalii fidi, deemi fidi. Akkas jirtu mataa ibsi. Namni live seenii sana booda. Biiftuu. Eessa jirtaa sin jedha, silaa gootan beekutti namatti kennama si cinaa dabalutti. Annan dhufa achitti. Ha? Iddoo bishaan bakka baay'ee jira, kan namatti kenni sin jedha, nama tokkotti kenni, abbuma barbaade karaa deemutti. Nama kennitu asanii gadi deemu, viidiyoo kana balleessi. Viidiyoo kaasee illee jabaadhu. Deemi, namatti kenni, nama tokkotti kenni. Abbaa barbaade ta'u, nama zeegaa biraatti kenna ta'u, rakkoo qabu itti kenni, zeegaa biraatti nan dubbisaani. Nama kana itti nama tokkotti kenni. Sorry jedhiin, itti kenni. Rakkoon qabu, itti kenni nama beeleetti. Itti kenni. Eh? Okay, itti kenni ishee booda, itti kenni, itti kenni. Hello. Location argee. Nama na Biiftuu itti kenni, bilbila itti kenni, mucaa itti kenni, bilbila sun jedhitu. Kenni mee, kenni please. Qoy, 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 qoy. Biree, ቆይ ታስገባ እሺ። Yookiin narraa silkii kaasedhin sareen. Mubee, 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 silkii Isa. argaa. ቆይ, direct nan bilbilaa fi Biree, yoo ati irraa cufte an direct ittiin bilbilaa, yoo irraa cufte natti. Yookiin immoo lakki. Isin eessa akka jirtu location akka hin beekte dadhabaa koo. Muree shaajaa sirratti hodhase. Bireen nan jaalladha, nan kabaja bireedha jedhetan malee jechuunii fi bilbila irratti cufanii callisuun tokko miti. Rakkoo qabu. Oromoo dandaa keessan keessaa baaneerra. Naa kenni. Best coordination jechuun. Kana miti. Kaani? Mubaarak. Bireen itti bilbilaa, Mubee itti bilbilaa jira Bireen, masmarri qabamaa naan jedha, directiin bilbilaa jiraan. Dawwaltu. Jibuutti dawwaliiti. Qoy tan dawwal. እሺ እሺ ቆይ እሺ yoo sin qabu baattan masmara qoystu. Okay, ቆይ waa maara. ኮርኒሽን እያለች Daabboo mi'aayoo kanaaf daabboo walii fira. Daabboo mi'aayoo wayii nyaataa. ለሰው Kiyyammoo cirraashii kaasaan jirtu bohu. Dawwaliif maal goota dawwaliif. Qoy maakitti bilbila maakiin itti haa bilbiltu ganamatti dubbataa turte qoysti ishii yoo ishiirraa immoo kan kaastee ittiin dubbattu taate maakittiin bilbila. Biree al tokko silkii isheen argi daaretti sanaan hin bilbilaaf amma. Silkii ishee daaretti na argi biree al tokko. Dursee bireen jira. Abbaan barbaadde na jibba harka isaarraa nyaataan. Mucaan dhufti galatoomtu bireedhaa jedhee tan hafe jettee galatoomtu ammas bireedhaa jedhii hafe. Garuu dhuftee jennaan warri gastii irraan fuutanii deemtanii akkana ta'ee jennaani akkana naan jedhamee jennaani ibnaa minaan ni qabbalame. Akka sabaatti akka nama tokkotti ammoo waan guusammaan fuudhu faallaa keessan dhaabadda gaafatan. Akkana ta'ee naan akkana ta'ee naan akka nuun hin jenne bakka adeemitu dhumateera jedhanii. Oye, la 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 lakki namni maala lakki wallahi bakka kana rabbi rabbuun bakka kana dhaabilla mucaa summaa oromoo keessa galuuma. Gaabee miti immoo. Lamu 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 abbaa siis miti hin beeku si nan beektus gara kootiiti wal biraa kan waan akkanaa dangaa barbaadu deemaa ee dhumeera jenni ishee biraa jalla nagatti waan tokko naan godhina waan tokko isiniin godhu wal hin beenu shamarran kan isin hidhii qabdan kottaa gara hojiitti deemine immoo dachaalee dachaa bakka siin dawwala ajandaa qimireessamee keessootti walii galamee maal godhamee xaxamee dhumaan gara kanaan beeku. Nama tokko natti dhufee Itoophiyaa wiiree. I am Ethiopia. Haya. Makuman girgirri keessa daabboo koo nyaadhaan. Sa'aatii meeqa jechaa kaleessa abbaa kooti minaamin naan jetti muudii itti qabatti dhumaa yoo bilbila irraan gaaftu waan nama dhibu gara nama nyaatti. Wallaahi. Nama kaleessa waa meeqatti ta'aa turedha. Addaa gatii feemasa taatee yookiin immoo gatii minaamii taatee wal baadhaan mubaarakiin na laallatu ani. ግን መጫወቻ አይደለሁም እኔ። Akka nama tokko natti dhaga'ama. Wallahi baay'ee natti dhaga'ame. Nan dawwala nan dawwala mucaa koo keessa darbadhee bari darbadhee isi barbaada malee narraan qabdu. Fedhii miira keessaa bahee ishii si bichaa miti Amma elaan miira hundi keessa gala akkasuma. gixxim godhee miira keessa gala wallahi wallahi. Dhiisi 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 wallaahi hin jedhu dhiisi hin bahe. Yoo mucaan kun gastiidha gara gastiitti geeffamnaan jara akkanaati akkana godhe miira keessa kan shitan minaamin jedhamnaan ajanda ittiin tolfamtee itti jedhanii immoo gadi bee dubbadhaan. Bakka bakka rabban bisee barbaadaa galchaa biree dhaamsa obbolummaa ayidii si farramii kenniif biiftuudha. Walaabadha biree ayidii si farramii fiiti bakka barbaadde akkasiin hojjechuu dandeessu godhiif. Allaqa. ያሳዝነኛል ብሬን ናዘልሲዛን አንዱ ጋር namatti himaa abbaan barbaade funyaan na qabata wallahi garaana nyaate mucaa isa biyyi baate qumxaadhaan bakkee keessa fiigan naan dhufu natu kadhate tasgabbaa'eeti bakka akka waajjira poolisii ofirraa buusin jedheeni wallahi garaa nama nyaata namni namaa tolee mucaan kun namaaf tole malee maal godhe intala oromooti jedhee toleef malee maal godhe bireen namni si wareegama kafalchisaa jirtu immoo bireedha. Oolmaan ni sobdinaana jedhu. Oolmaan hin caala seera biyya kanaan beeku ani. Oolmaan sobduudhaati naan jedhu. Namni wareetuma si waa taate namni jalqaba kaafatamu biree biree qofa. Ayidii isaatiin jirtu hojjettuu kooti jedhee galmeeffatee qaba. Bireen hin deeme amma. Bakka isaa itti himte, bakka jirtutti himte. Kaleessa harkaanidaa mucaa miskiina jedhee ayirii irraa hojjechiisee damooza kaffalaa fi duubaan taa'ee, namoonni duubaan taa'anii mucaa kun akkasiin kana gootu kan godhe nama. Dhageessanii, yeroo barbaaddan teelee deemamee bilbila siitii waan isin haasoftu guutuu ba'uu danda'a jechuudha. Diraama kana Oromoo walitti hojjetee haa Darabbaraan kanaafan si dhiisee deeme. Nagaatti, bagaa yeroo baay'ee qabadha. An daabboo nyaadhe gidduudha. Miira keessan galee bada. Wallaahi, wallaahi. Rabbi miila koo haguutu. Ilaa, miilli koo kana na teela. Viidiyoo jedhu na gada jaalladhaani. Kaleessaan maa mana sooyyeettu jaarsummaa irraan dubbadhu, sooyyee koo. Mucaa kana nan jaalladha. Intala kooti abbaa qabu warra baalee jira. Naggasaan jira. Abbaa kooti Mubaarak, an abbaan qabu jettee boocifte, abbaa kooti naan jetteetti. Bismillah jedhee namni mucaa kana miidiyaatti fide ittiin haasawee jedhee fi Naggasaa bira deemi, bakka ati ijoollee isaatiin naan ijoollee shawaatiin naan jedhe. Kunooti Naggasaan ta'u. Naggasaa, rabbii jedhiitii nagee kun jedheen. Deemi, intala kana fuudhin jedheen. Ijoollee kutaa biraatti hin kennu. Atumti ofitti naa fuudhiiti ofitti naa qabiin jedheen. Ishii mubee koo jedhee deemee ofitti naa fuudhi. Kunoo soba jedhu. Birrii meeqan galchee kan ofii kooti. Birrii meeqan galchiiseef nama. Dhageessanii? Nagaa nagaltu, erga siin galtee booddee live dhufa. Amma waa tokko naasa. ለዛ ድራማ ግን ይደብራል፣ ይደብራል። Bireen deemee, mube, bireen hin dhaqee amma. Deemeera, biree dhaqee fidaal. Okay, bakka. ለማንኛውም ድራማ uummata Oromoo wal irraa fageessu.